sirna buusaa gonnofaan Oromoo keessa ture. Deebisuu keenyaan kanaan dura Oromootti qamadii biyya biraatti safaramaa ture sun hafaa jira. Warri Oromoo deeggaramaa godhanii of harkatti qabachuu barbaadanii hin falmuuf buusaa gonnofaa irratti. Hojimaata isaa cimsuun, harcaasaa karaa qabsiisuun, caalmata kan bu'aa qabeessa gochuun hojjetamuu ture jira. Sirriitti hojjechuun nurra jira. Waggoottan darbe buusaa gonnofaa irratti hojii hojjetameen jijjiirama guddaadha kan dhufe Oromiyaa keessatti. Qabeenyi biiliyoonotaan horatamaa jira. Qonni qotamaa jira bal'inaan buusaa gonnofaadhaan. Shakkii tokko hin qabu waggoottan dhufan hojii hojjennuun buusaa gonnofaan dhaabbata guddaa Afrikaa ta'a. Shakkiin tokko iyyuu hin jiru. Maaliif? Wal gargaaruu beeka sabni keenya. Duudhaasaa ganamaati. Kanaaf rakkoo fe'oo dhufe aadaadhuma isaatiin wal gargaaree wal utubuu danda'a jechuudha. Kuni ijaaramuu isaatiin kanaan dura mallaqa guddaa mootummaan baasee gargaarsa nama kaan kadhannee fuula namaa biraa laallee kan itti deemaa ture sun qe'ee keenya keessatti falaasama jiruun furmaata gochaa jira uummanni keenya. Jijjiiramni kun kan hojjetu.